Ani nuti dhageenye nu lama jira amma waan qeerroo kanaa wajjin walitti hidhame. Tokko qeerroo bilisummaa Oromoo yookaan Oromiyaa kan jedhu, inni kun ammoo qeerroo Oromiyaa kan jedhu. Akka nuti ilaallutti filosofiin keenya guddaan humna Oromoo bibbixa lamaan deemuun akkuma duratti jedhe akka nama waajjira tokko dhaqee yaada adda addaa gurmuun lama uummata keenya keessaa himee ta'a jechaadha. Gama tokkoon diinaaf nu saaxila. Jarri kun wal dhageettiin qaban, wal hubannoon qaban, kanaafuyyuu isa tokkotti fayyadamnee isa tokko rukutuu dhahuu dandeenya. Lammaffaa wal dhabbii isaan gidduutti uumne hawaasicha akka wal hin hubanne taasifne, hawaasichas gargar facaafne, wal dhabbii isaan gidduu jiru guddifne, sagalee isaa dhageessifne, ol kaafne, miidiyaa keenya irratti tokkoof carraa kennine, isa kaan immoo kaamsine, Oromoo keessatti ammas garaagarummaa ni bal'ifna isa jedhu kanaaf karoorri kun balbala bana jechaadha. Adeemsi kun jechuudha. Kanaafuu waan garigarii otoo mala geenyu dugda duubaan obboleeyyan keenya kan hundan irrattuu gama fidheen waa ta'uuf hirmaatan karaan sun adeemsi akkasii sun waanuma amma dura Oromoo laaffisuu keessatti gumaache malee furmaata waan hin taaneef akka nama dhuunfaatittis namoonni hirmaatan akka gurmuutittis namoonni hirmaatan gamtaa gamtoominaan hojjetamuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu dhaamsi nuti dabarsu. Dugda duubaan namoota adda addaa waan kana irratti bobba'an ni qunnamna, ni haasofna, ni haasofsiisaa jirra. Hoppu fuuli dhaamsi dabruu fi yaamichi jedhamu waltajjii tokko irratti kan Oromoo hundi irratti walii galu akka tahaa deemu abdii guddaa qabna. Kanammoo wanni goonuuf uummata keenyaaf. Uummatni biyya keessaas akkan burjaajuu ni barbaanna jechaadha. Maaliif? Yoo fakkeenyaaf ani har'a waamicha godhee jira an jedhe yoo ati immoo walkaatee lakkii ani yaamicha hin goone jette uummata addaa qoonni jechaadha. Wanni nu goonu kun uummata irratti saayikoolojikaal impaaktii qabu. Tokkoffaa uummata keessatti warri nu hoogganu kun adda isaanii waliin galanii eessaan nu gahuu barbaadan kan jedhu anaaf si ilaalanii uummata adda hiruu danda'a jechaadha. Aadaa jarri keenya kun waliin galanii ofii isaaniitti ijoo hubannoon qabanii gara minnu deemu barbaadan akka minnu deemu barbaadan kan jedhu kana. Burjaajiinsa uumuu danda'a jechaa. Lammaffaan mootuyyuu warri diinaa kun olaala. Gammadaadhaa fi jamaal mataan isaaniitu waliin galan. Inni tokko yaamicha godhaa, inni tokko immoo yaamicha isa morma. Yaadni isaan dhiyeessanis wal faallessaadha kan jedhu kana. Diinaaf akka malee dhufaaxilee uummata keenyas hamilee tuqee dhaamsi keenyas kan gama lamaaniinuu dabru akka milkoomne taasisu irratti gumaacha guddaa qabaata. Kanaafuyyuu wanti godhamu. Hojiin sun waan maluu miti. Hojjetamuu qaba. Haa ta'uuti ammoo qindeeffamuu qaba jechaadha. Qindeeffamee namni wal hubatee gama tokkotti luuccaa akka deemuu barbaachisaa. Uummanni biyya keessa jiru burjaajawuu qabu. Qabsoon ta'isaati. Irra guddinni yaamichi deeggarsi biyya alaati godhamu bilisummaan fidu. Wanni uummanni keenya akka biyya alaatis akka biyya keessa illee hubachuu qabu. Bilisummaan lubbuu ilmaan Oromoo, lafee ilmaan Oromoo, dhiiga ilmaan Oromoo, kadirree Oromiyaati irratti qabsaa'ansaniin dhufa. Kanaafuu wal dorgommiin biyya alaatii fagoo irraa hawaasa keenya keessatti miidhaa fiduu danda'u akka dhaabbatu